Yoo Nabi sallallahu alaihi wasallam hin dhageenyati, eenyu dhageessa? Gurra kee firaa darbi, murii. Gurra kee kana waan biraa itti dhageessu kana firaa murii darbi. Yoo Nabi sallallahu alaihi wasallam dhageenye, Nabi sallallahu alaihi wasallam waan lama hin fayyisu jedhe. Allergic, waan nama qufaasisaatii fi waan nama haxxisiifaa hunda ajjeesa. Dhukkuba amma dhufe kana wallaahi harka dhibbattiin kakadhaa, akka kana bira hin dabarre. Bismillah, inshallah ammaasis dawaa biraa qabna. Dawaan kana irra guddaan namaa ni beeka. Nabi sallallahu alaihi wasallam dawaa kana itti fayyadamaa jee. Black seed jaaniini, habbatu soda. Kuni salliixa isaati, habbatu soda salliixa isaa, firiin isaatiis as jira jechuudha. Firiin isaatis akkuma beeytanitti, inshallah dawaa waa hedduu qaba. Dhukkuba baakteeriyaa garaa namaa keessa jiru hunda ajjeesa. Waan ajaa'ibaa. Wanni takkallee dawaan takkallee akka dawaa kanaa hin jiru. Naas hima. Dawaa irra guddaa yoo siif kanan, qaamarraa kobuma sii kanan, ka garaarraatiis, ka garaa keessaatiis koba sii kanan. Fakkeenyaaf, yoo qaama keessaa dawaa qaama keessaa kophaa siif kanan, ka qaama gubbaatiis kophaa adda adda sii kanan jechuudha. Ammoo kan ammoo niis ni dhuyida, niis ni dibatta. Waan ajaa'ibaa. Yoo funyaan irra dofaka, allergic, waan nama qufaasisaatii fi waan nama haxxisiifaa hunda ajjeesa. Dhukkuba amma dhufe kana wallaahi harka dhibbattiin kakadhaa, akka kana bira hin dabarre. Dhukkubni koronaa baalantiin san akka kana bira hin dabarre ni kakadha. Ka beeku Rabbi, waa hundaa'u Rabbi ka beeku. Qee maali, coraa kee, dhukkuba coraa keetirra yoo jiraate dibi. Wallaahi dhukkuba adda addaa fedhe haa ta'u. Dhukkuba coraa irra guddaa namaa biyya kanaa dhukkuba coraa qaban, qaamarra, fuularra waa si baha, qaamarra waa si baha, ni dibda. Mataa keessa waa si baha, ni dibda. Wallaahi dawa. Garattis ni dhuyda. Niis ni dibatta, niis ni liqimsita, niis ni dhuyda. Firii isaa feetu nyaatatti godhattee nyaataan nyaattaa, shaahin naqattee shaahin dhuyda, marqatti naqattuus. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Habbatu soodaan waanuma lama hin fayyisne jedhe. Wanni lameeniin amma isiniif himu deemu kun wanni takka illee wanni fayyisaa hin jirtu. Takka lameen keessaa du'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam du'a hin fayyisuu jedhe. Yoo Nabi sallallahu alaihi wasallam hin dhageenyati, eenyu dhageessa? Gurra kee firaa darbi, murii. Gurra kee kana waan biraa itti dhageessu kana firaa murii darbi. Yoo Nabi sallallahu alaihi wasallam dhageenye, Nabi sallallahu alaihi wasallam waan lama hin fayyisu, lamee tokko du'a. Wanni takka illeenu namni tokko gizee du'e addunyatti deebisaa hin jiru, ka fayyisaa hin jiru. Waan takka illee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama takka du'e hin deebisu inni. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasuma dhiisa. Ka namni illeen ka du'e sanilleen deebi'uufa. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam kalamadaa ka wanni kun hin fayyisne jee, nama yeroon isaa qotte, dulloome, arrii baase, fuulli akka dullachatee, nama dullachatee hin dardaran godhu. Waan ajaa'ibaa. Kanaas dawaan isaa hin jirtu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni hundinuu addunyaa kanarra taa'eeti expire date qaba. Yeroo isaa ni kutte. Yeroo isaa haareetti jijjiiruun hin jiru. Fakkeenyaaf, nama amata 10, 10, amata fakkeenyaaf haa jennu amata 50, nama amata 50 amata 20 ni ta'a? Hin ta'u, waan hin jirre. Ama soddomeessa kuta. Kanaafuu nama dullacha tahee dardara hin godhuu. Nama du'ee hin fayyisuu. Dhukkuba feet fidi. Fidi, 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 maqaalee. Maqaalee kana biran dabar. Dhukkuba amma uummanni dachii sossoosanii, hirriiba dhawanii, mana keessa taa'anii, dalagaa dhiisanii, ulaa cufanii, maskiida keenyas nurraa cufan. Dawaan kana. Rabbiin dhukkuba san sanitti fidin. Rabbi nam tokkallee fira keenya, aalii keenya, islaamatti illee fidin. Yoo ammoo dhageesse abbaan nam tokko ni qaba, itti himi, itti himi, dhaqqabsiis. Dawaan kana itti dhugi jee, itti dibadhu jeen. Waan ajaa'ibaa, dawaan kuni dawumaa irra guddaa. Amma waan fayyaan qabaa hin fudhadhu hin jeen. Ammarraa jalqabe gizee fudhachuu, maankaadhaan shaayitti naqadhu, marakatti naqadhu, nyaata keessa naqadhu. Amma takka takkatti dhukkubni biraallee yoo si dhufe sirraa dhorka. Dhukkuba hedduu Google seeni, ammas kanaas Google seeniiti ilaali. Waan dhukkuba irraa si ittisa, waa hedduu irraa si ittisa. Kaansar maama namni hedduu daawwatu kaansar kanaawu akka hin guddanne, yoo jiraate keessa akka hin guddanne godha, ni ajjeessa, akka hin dhufne godha. Inshaallah hati fayyadamne bitadhaa. Ajwaa timira, ajwaa reef jenne. Ammaan tana kuni black seed, habbatu sooddaa, namuu ni beektan. Dawaa ajaa'ibaatii, dawaa beekamaa, dawaa kana ol hin jirtu na fakkaata, ni hin jirtu. Dawaan kanaa faranjiin harki 90 hin beekan, harki 90 hin beekan. Faranjii waa hunda beekna jedhan kun harki 90 hin beekan. Harki 10 kanuu sanuu islaamarraa warra dhagayeetu beeka. Amma barachaa dhufu jira. Kanaafuu nuti qabachuu qabna, nuti barachuu qabna, nuti itti fayyadamuu qabna. Kana dawaa waan feetee fuularra si baha, qaama si baha, miila si baha, mata si baha, ija si baha, funyaanis si baha, gurra si baha, garaa keessa si baha. Dhukkubni waanuma fedheefu kunooti dawaan kana. Inshaallah magaalaa deemaatii dukkaana grocery bakka hunda ni jira. Inshaallah bitadhaa, mana kaayyadhaa, ijoollee obaasaa dibaa. Akkasumaanu inshaallah kanama fayyisu ammaasis dawaalee kanaa miti. Rabbi azza wajal inshaallah rabbi dhukkuba irraa nu haa tiisu, nurraa haa fageessu. Dhukkuba ummata addunyaa kana hirriiba dhorke kana nurraa hachi qabu. Inshaallah bitadhaatii mana kanadhaa itti fayyadamaa. Inshaallah viidiyoo kanaas nama hundaa agarsiisaa, namni hundinuu haa itti fayyadamu. Kan dhukkubsates rabbi haa fayyisu. Assalaamu alaikum. Nagatti.